Allaamatu Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a kitaaba isaa bareedaa Aljawaabul Kaafi fuula 84 irratti maal je'ee seetan? Laa yaslamul qalbu hattaa yaslama min khamsati ashiyaa. Qalbiin tun nagaya hin taatuu waa shanirraa hamma nagaya taatuu. Wanninin isinii himu waan shanan tana. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyattin hima. Hadiyyaa tana narraa qabadhaa. Waa shanirraa nagaya taatu malee qalbiin abbaa fadheetuu nagaya hin taatuu. Min shirkin yunaaqidu tawhiid. Ta duraa shirkirraa nagaya ta'uu qabdi. Shirkiin faallaa tawhiidaati. Wa min bid'atin tunaaqidu sunnah. Bid'arraa, waan haaraya baafamerraa nagaya ta'uu qabdi. Bid'aan faallaa sunnaati. Wa min shahwatin yunaaqidul amr. Shahwarraa nagaya ta'uu qabdi. Shahwaan faallaa ajajaati. Wa min ghaflatin dagurraa nagaya ta'uu qabdi. Daguun tunaaqidu dhikr Rabbi yaadachuudharraa faallaadha. Dagataa Rabbi yaadatu. Daguun faallaa dhikriiti jechuun. Wa min hawan yunaaqidul ikhlaas fadhinnaa lubbuutirraa qalbiin nagaya ta'uu qabdi. Fadhinnaan lubbuu faallaa ikhlaasaatii jechu. Waan shanan tana wajji laallaa jechu. Qalbiin jaalawwan kiyya ka islaamaa wanni dura nagaya irraa ta'uu qabdu maali? Min shirkin yunaaqidu tawhiid shirkiirraa nagaya ta'uu qabdi. Shirkiin dhukkuba fokkotaa hamaa dalagaa gaarii feete waliin yoo dhufne dalagaan teenya gaariin faayidaa hin qabduun isiniin jaa jaalawwan kiyya. Maaliif ni beeytanii? Gaariin guddoon tawhiida gaa. Gaariin tanaa achii hin hafneen isiniin jaa bar. Tokkoon keessan yoo akkana je'oo haka nuti muslimaati Waan shirkii maaliif nutti haasawamuun barbaachisee yoo naan jettanoo? Yaa jaala koo narraa hin jarjariniin siin ja'a. Namni shirkii ma'anaa isii hin beeyne shirkii keessa seenuu mala. Nifaaqa namni hin beeyne odoo hin beeynetti munaafiqa ta'uu mala. Namni bida'aa hin beeyne odoo hin beeynetti bida'aa keessa seenuu mala. Shirkiin jaalawwan kiyya ka Islaamaa dhukkuba hamaa fokkotaa Khaliilurrahmaan. Aleyhi salaam inninillen Rabbiin akka isa eegu isarra barbaade. Waqaala jalla thanaa'uh wajnubnii wabaniyya an na'budal asnaam Nabi Ibraahiim aleyhi salaam abbaa tawhiidaa, abbaa iimaanaa, abbaa qajeelloo guddaa san ka Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi ragaa isaaf bahe bar jaalowwan kiyya ka islaamaa yaa Rabbii kiyya Anaa fi ilmaan kiyyaa'uu shirkirraa nu eegii je'een. Duuba anaa fi isin eenyu? Eenyu anaa fi isin? Odoo mana bareedaa san ni dandahaatii amata dhufu Rabbiin naa fi isinii fi maatii teenyaa'uu warra hajjii dhaqu Rabbi nu haa godhuu. Odoo achi jaaruuti akkana je'ee gama Rabbii waywaatee gootaan dhiirtoolee sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Nabi Muhammad bi abii huwa wa ummii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam nam tokko irra caalaan nama akka isaanii hin jiruun siin ja'a sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam lubbuun kabajaa qabdu ta Rabbiin uume keessaa guddoon ta Nabi Muhammadii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Inni guddaan san, Yaa Rabbi na eegii je'een, kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu Ahmadu fii musnadihi, wat-Tirmidhiyyu fil jaami', wan-Nasaa'iyyu fii sunanihi, wa ibnu Abii Shaybaa fii musannafihi, bisanadin sahiihin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, min hadiisi Abii Bakrata radiyallaahu anhu, anna rasuulallaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallama qaal, Allaahumma innii a'uudhu bika minal kufri wal faqri wa adhaabil qabri je yaa Allaahu yaa Allaah na tiisii jeeni bar kufrirraa na tiisii eenyu rasuula Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam gootaa warra tawhiidaa imaamul anbiyaa'i war rusul salawaatullaahi wa salaamu alaihi Kufrirraa na eegi, miskiinummarraa na eegi, azaaba qabriitirraa na eegi, isinii fi hortee teessanillee waan sadeen tanarraa Rabbi isin haa eegu. Dubaree wahii laaftuudha. Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an gabaabseetumaan hadiisni kunilleen isumarraa dhufe. Kamaa fi sahiil jaami wa fi silsila. Gaafa tokko Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam shirkii tana hammeenya isii dubbate. Isiin tun akka mixii gurraattii halkan keessa odoo isin hin beeyne nama seentii jeen. Yeroo kana sahaabaan rifatte. Yaa Ergamaa Rabbii mal makhraj akkamii jalaa baanaa jennaanini zikrii bareedduu tana isaan barsiise sallallahu aleyhi wa alihi wasallam Allaahumma innii a'uudhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka limaa laa a'lam ja'a jeen. Yaa Allaahu yaa Allaah odoo beeynuu sitti qindeessuu irraa nu eegi. Dilii teenya ta odoo hin beeyne hojjannees sanirraahillee yaa Allaahu yaa Allaah nu eegii ja'aniin jechu. Sahaabaan alayhim minallaahi ridwaan shirkii fi nifaaqa sodaachuu turan. Hadiisa Imaamul Bukhaariin Sahiih isaa keessatti fide. Xayyaballaahu tharaa Taabi'ii guddaa Ibnu Abii Mulaykaan rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a ni je'e adraktu 30 min asahaabi nabiyyi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam kulluhum yakhaafu nifaaqa alaa nafsihi Sahaabaa ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi 30 waliinin wal qunnamee je'e. Soddomman isaaniitu lubbowwan isaaniitirratti munaafiqummaa sodaatanii tokkoon isaanii hin ja'uu je'e. Iimaanninin an qabu akka iimaana Jibriilii fi Akka iimaana Miikaa'il, alayhima salaam, namni ja'u hin jiru. Namni munaafiqummaa sodaatu nama mu'mina tahee, munaafiqni dirree bahe ammoo ka waan takka hin hojjanne jannata sandaliin seennaa sin ja'a dero. Haadha miskiin nifaaqa mu'minaa sodaata. Munaafiqni qulqulluun ammoo nifaaqa hin sodaatu. Tana jechuu jaalowwan kiyya ka Islaamaa shirkiin bakka lamatti qoodamti. Shirkii guddoo fi shirkii xiqqoo. Shirkii guddoo sanirratti namni yoo du'e dalagaan isaa gaarii hamma feete guddoomaa hin taane faayidaa hin qabdu. Waqaala azza min qaa'il inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Allaahan jalla jalaaluhu laa yaghfiru hin araaramu eenyuuf nama shirkii hojjachaa shirkirra du'e. Yoo shirkirraa deebite siif araarama. Shirkii godhaa yoo shirkirra duute ammoo hin araaramuu namaaf. Gaariin isaa masgiida takkaa mitii bar. Masgiida miliyana 100 maa hin jaarreen sin ja'a. A'azzakallah. Siif hin dhiisu. Waan shirkii gad jiru ammoo abbaa fadhe. Sanuu abbaa fadhe. Saniif dhiisaa jee. Shirkii xiqqoon jaalawwan kiyya ka Islaamaa akka Rasuulli jee sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam gabaabsineetuma kamaa fi sahiil jaami wa fi silsila. Man halafa bighayri Illaahi faqad ashraka. Allaah malee waan jiruun kakachuu. Akka amma dardarri garii je'u aduun seente reefka kiyya fuutee haa seentuu ja'a. Kakuun akkanaa shirkiidha. Shirkii xiqqoodha. Kaffaartaan isii maal jechuu qaba ni beektaa? Laa ilaaha illallah jedhi Rabbiin sii dhiisee jira. Yoo kakatte maquma Allaahaatiin kakadhu. Wallaahi, billaahi, tallaahi, wa rabbil ka'aba akkana je'i malee waan feeteen Sheekhanaa Husseen aw Jimjim aw Tiisso aw Baaso abbaa fadhe hin taatu. Amma shirkiilee xixiqqoo keessa irra hedduun namaa ni quban qabu bakka tan. Akkam fa'a aboo bar an rabbumaa fi atiin qabaa jechuu. Rabbii fi atirratti irkadheetiin jira. Atumaa fi ka as jirtu faa ta biraatiihu. Obboleessa kiyyaa fi Rabbiin qabaa siin ja'a. Rabbii fi obboleessa kiyyaan qabaa jechuunuu dogoggora. Garuu inni fuudhee obboleessa aansee kana godha. Tuniis hin taatu. Hadiisa sahiiha keessatti gabaabsineetuma wal hadiisu fi sahiihil jaami wa fi silsila Jaabir ibn Abdillaahi al-Ansaarii irraa dhufe radiyallahu anhuma gurbaan tokko Rasuulatti dhufeeti sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam Maa shaa'a Allaah wa shi'ta je'een. Waan Rabbiin fadhee fi waan ati feeteetutu tahee jennaan Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam Aja'altanii lillaahi niddaa ati Rabbiif hiriyaa na gooteehi? Qul je'i je'een Maa shaa'a Allaahu wahdahu waan Allaahaan kobaa isaa fadheetu tahe je'ii je'een obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Rabbi qofa jaalachuu. Isuma qofa sodaachuu, isuma kadhachuu, waliyyi, nabiyyi, qabriin naannawuu, wanni akkanaa hin jirtu. Ni naannooyta, Mana isaa bareedaa san dheyxee naannooyta. Dirmachuu barbaadda, isarra barbaadda. Malee waan hin jirre godhuu hin qabnu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Tuni yoo wallaalte siif himama. Yoo kaan shirkiilee gurguddoodha ulamaa'iin akka jettetti rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a. Wanni qalbiin teenya dura nagaya irraa ta'uu qabdu maali? Shirkiidha jaalowwan kiyya ka islaamaa. Shirkiin faallaa towhiidaati. Towhiida irratti cichuu qabna. Darajaa towhiidaa hadiithuma takka qofa nuu haa himu. Wal hadiithu fi sahiihil jaami wa fi silsila min hadiithi Anas ibni Maalik radiyallaahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam qaala Allaahu ta'aalaa yabna Aadam innaka maa da'owtanii wa rajawtanii ghafartu laka alaa maa kaana minka walaa ubaalii يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك أنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة كأكا ربي كينيا أرجان نجرا والله هنجرو يا إلما آدم أتين كن يرو نكدت كيست Yaroo na kajeelte keessatti waan si waliin argame cufa waliin siifin araaramamaa je'e bar. Atummaan yaa Rabbi na agartaa nin beeka. San wallaaleetii miti. Na dhageessaa nin beeka. Bar naafi araaramta je'eetuma. Laafintii nafsee tiyyaati. Sheyxaanaatuutu irran na gargaare. Tanaafin badii tana hojjadhe malee nan agartu je'eetii miti. Naa araaramii jennaan ghafartu laka walaa ubaalii sii araarameetin jira haajaa mustahaajan qabuu je'e. Odoo diloowwan tee waan samirraa argamu saniin qixxooyte atummaan yoo araarama narra barbaadde an sii araarameetin jiraa je'e bar. Yoo dilii Dachii tanaa waliin ta qixa taateen yoo natti dhufte, haala atiin kun waa takka shirkii natti hin goone, haala atiin kun waa takka natti hin qindeesineen yoo na dhufte, anis araarama qixxee saniitiinin sii dhufaa siin jedhe. Rabbiin wanni jibbu maali? Shirkii. Shirkii guddoo fi xiqqoo isii nutii fi hortee teenyallee Rabbiin irraa nu haa fageessu.